Asoosama dhugaa buddeena dhiiga makate. Barreessituun asoosamichaa Faayyoon Talabbaa Caalii, sagaleessaan Mudaa Muddii. Maqaan ishee Daraartuu Bulloo jedhamti. Godina Shawaa Kibba naannoo ammayyaa jedhamutti dhalatte. Umriin ishee waggaa 14 yoo ta'u, abbaa ishee farmeen ishee walii kanii abbaa ishee farmeen ishee bultoo biraa ijaarratanii jiru. Haa ta'u malee Daraartuun akka ooyishoo biratti kan guddatte yoo ta'u, sababa harka qalliinsa maatiitiif gara mana namaa yookaan gara magaalatti siqtee jireenya gaarii akka jiraattuuf maatiin ishee nama ishee fudhatu argannaan namaaf gara magaalaa walisootti lakkoofsa itti wal argan wal jijjiiranii buddeena garaa ishee buufattee akka hojjettee nyaattuuf mucaa isaanii kennan. Carraan Daraartuu garuu buddeena nyaachuu miti ilkaan ishee mul'istee seeqqachuun isheef hawwii ture. Daraartuun erga maatii ishee biraa baatee ji'a 4 yoo taatu kana gidduutti jireenya ishee du'aaf jiruu gidduutti kufee argame. Namni jalqaba akka dhala kootettan kunuunsee guddisaa jechuun maatii irraa fudhate siistar Biraanee Maammoo jedhamti. Jiraattuu magaalaa Walisoo yoo taatu hospitaala kaatolikii Luqaas jedhamu keessa narsiingiidhaan tajaajilti. Dubartiin kun karaa fira Daraartuutiin Daraartuu argatte. Garuu akka gaafa fudhattee ta'uun hafee jireenya ishee guutuu qabdee illim goote. Siistar Biraaneen haadha ijoollee 3 afuraffaa da'umsaaf ulfa garaa qabdi. Abbaan manaa ishee waajjira bishaanii keessa hojjeta. Jimaata dhufee dilbata hojitti deebi'a. Daraartuun dhuftee torbeetti mana saree keessatti hidhamuu eegalte. Hidhaa qofaa miti shiboo elektirikiitiin wiixataa hamma jimaataatti hidhamtee reebamti. Sanbataa fi dilbata walakkeessa guyyaa hidhaa irraa hiikkamti. Ji'a 4 guutuu haaluma kanaan waxa 2 dabarsite. Daraartuun shiboon luka ishee nyaatee lafitti baasee jira. Qaamni ishee hunduu madaa'ee rakkoo hedduu keessa jira. Daraartuun nama ittiin rakkoo ishee himattu tokkoyyuu argachuu hin dandeessu. Sababni isaa lakkoofsa bilbila maatii ishee dubartiin kun jala kukkuttee gattee ollaan gara mana dubartii kanaa dhufus hin jiru. Nama waliin walitti hidhata hin qabdu. Akka Daraartuun jettetti wanti sagadamu wayii jira. Innis dilbata yeroo hunduma lukkuu kormaa fi dhaltuu tokkootu qalama. Kan qalsu isheedha. Erga qaltee booda dhiiga lukkuu kanaa rifeensatti dibatti. Firoonni ishee muraasni dhufanii ishee waliin dibatu. Gogaa fi baallee lukkuu kanaa immoo ni gubdi. Gartokkee immoo akka ixaanaatti aarfatti. Dhumarra foon lukkuu kanaa ittoodhaan hojjetanii nyaatu. Garuu anaaf hin kennamu. Kophuma ilmaan ishee waliin nyaatanii fixu. Guyyaan bahuuf jiru nama lakkooftu ibsaa yookaan qoxaarii ilaaluutu dhufe. Balbala rukute. Ijoolleen siistar Biraanee jalaa banan. Innis erga ibsaa ilaalee booda gara cinaacha isaa gaafa ilaalu Daraartuun hidhamtee teessii. Qaamni ishees tortoree miilli ishees sansalataan hidhamee nyaatamee lafitti jijjiiramee jira. Innis rifatee gadi bahee ollaa gaafate. Isaanis hojjettuu isheetii jechuun itti himan. Sana booda ol deebi'ee Daraartuu rakkoo ishee gaafate. Isheenis rakkoo ishee itti himte. Sana booda poolisitti bilbilee fi poolisoonni dhufanii siistar Biraanees lafa hojii isheetii deemanii barbaadanii fidan. Maaf akkas gootee maaf hiite gaafa jedhamuun isheenis dhukkuba sammuu qabdi. Niyyiiti jechuun sobuuf yaalte. Daraartuun garuu rakkoon ishee qaama irraa dubbifama. Waan ta'eef sobni siistar Biraanee dirree bahee haqni afaan qaban funyaan hin dubbataa jedhamaa mitiire. Dhalli namaa buddeena yoo ilkaanitti nama qabate daqiiqaa san turraan ajaa'uuf jenne qabeenya hadha dhufee boru baduuf jireenya mataa ofii bareeffatuuf lubbuu nama tokko seexaanatti qabee wal gurgura. Obboleettiin keenya Daraartuun lukni ishee shiboodhaan nyaatamee lafitti bahee qaamni ishee guutuun cittaahee tortoree jira. Hospitaala guddaatti deemtee yaalamuu ishee barbaachisa. Warri gargaaruuf fedha qabdan maaloo birmadhaaf. Rabbi cubbuu akkana nu haa of kolchu lafa jirtanitti nagaa ta'a.